Loomii Arsii TikTok kee fayyadami jedhiini. Kuni iddoo dalagaati. Yeroo dalagaa ofii waan isin hin galchiniif bakka isin hin galchine dhaxxanii waa wayii hin saaqina. Dubboota. Wallahi laazim. Miidiyaan ka dalagaa irra dalagu mucayyoo. Yoo dandeettan koottaa irraa fayyadamaa. Inni kun immoo yeroo taphachuu barbaadde ittiin taphatti. Wayyoo asuma fakkaatti Oromiyaa. Wallahi. Maashaallah nagaa jirtu. Galata Rabbii. Rabbiin alaa olis yaa jaalatu. Maal haasaa jirtu obboleessa? Ah? Maal haasaa jirtu? Sooftii lafarraa hin fixin kaa. Narraa boodii deer gurraachaa hin bahuun. Ah? Olaa qabanyu. Fati ol jetta moo hin jettu? Anuuf gaaffii. Innaa amma anillee bakka amma ol ka'ee shower seenee gara wanni bayaa ol shower seeneetiin hin dhufuun bakka agas ijoollee seensisii gurguradhu. Eessa bulte? Kana ooftamu. Algaa irra bule. Bikka bulte nagarsiisi. Asirra bule ka algaa irra bule. Mee? Sagalee waraabaa. Sagalee waraabaa. Mee? Argaan jiruun. Kana oofta amma ati xaabiyaa biraa qalaaqaluu deemta. Waan hin kalaqaleen qabu obboleessa takkaa kalaqaleetti illee hin beeku waan bareedaa keessa. Xaabiyaa qalaaqaluu deemta. Atamma algaa irra bule. Eessa bultee algaa irra bule? Algarra buluu kan hin beeka barbareedaa. Maarree. Kazaa kan jedhu. Namni biraa. Gizee siin jedhu boobilechi marafa keesseeti haatee deemtee uffata uffatte. Kana oofta. Xaabiyaa intini jeen. Ta'ee gana shower galee steam seenee maal jedhee fix seenee scrub godhadhee maal godhadhee mana bahe. Scrubiin maal? Mombaasii, Nairoobii, maalishoo, mindirishoo waan baay'ee godha ganaa asii ka'e. Ajaa'iba waan nagarramu keessaa guna waa dibadde maaliif na dhoorkitamee fataa shower dhugaa rabbi. Akkasi bareedaa bar. Amma nama meeqaatu hin bareedde hin bareedde naan jaa maammadoon akkasii gizee waa diddiban. Sunni Maammadoo sitti taphatee si biraa deemuu fedhu beekta. Maammadoo gubbaa irra si jaalatu. Maammadoo gubbaa irra si jaalatu sunniin. Maammadoo physical kan kee ka gubbaa jaalatu malee isa keessaa san hin agarre. Maammadoo jaamaadha. Maammadoo dhalaa maaltu godhata. Ani dhiiraa Maammadoo fake beektaa? Maammadoo fake artificial maammadoo mibbaan nagar alle. Artificial jechaan maammadoo physicalatti amanu tokkintu jira. Physical gubbaa irraa kana qofatti. Keessa namaa kan laalle tilmaamee hin beeku. Beekuu qabdu. Ani dhiiraas haa ta'u shamaraas haa ta'u dhiqaa guddaan na jaalata si galee kan lammaffaa akkachirraa hafe akkuma gubbaa kiyya na beekutti warri miidiyaa keessa kiyya na beeku si galee kachirraa hafe bakka Xaabiyaan kalaqamee keessa namaa gizee waa dibatte baay'ee. Walaa qabeen. Inuma bareeddaa bareeddu yoom siin jedhe wanni narra of faarsituuf hin jiru. Walaa kabaynu keessa namaa rabbi qofa beeka gubbaa namaa si beekani. Kanaafuu gubbaa kee beeka maammadoon sunniin. Yoo ati diddibattu gubbama kee arga malee keessa kee ka argu rabbuma. Kanaafuu inni amma gubbaarra si argee ati waan diddibattu. Beekanii jee. Kanaafuu na baranii jecha maammadoo warra Dubaay mul'unu. Kanaafuu na beeka. Takkaffarratti waa arrafaa ta'uu kiyya na beekan. Kachirraa hafe ni jiraami gizee waa diddibadhee. Inni diddibatin hin dhiisati. Siin sobanii si fakeiidha. Fake life ka jedhan takka jira beektaa lubbuyyee. Fake life beektaa? Jireenya sobaa takka argite. Wanta kana amma asirratti ofirra godhataa ofirraa kaastasa fakeiidha bas. Yaani waan ati rabbi sii kennetti hin gammanne irra dabalatu jecha yaani ofirratti kalaquu ka biraa. Ittiin qabdu natural keessanitti rabbi narraa hanqisee na uumee jechuu keeti beektaa waa diddibachuu jechaan dhalaan waa diddibata baay'istu rabbii hanqina seeraan nan uumne kanaa olin na uumuu qaba. Xaabiyaa biraa keessa seenne sii galee namni sun. Bareeda Kanaaf haraama ta'e. Wanti kazaamu jiru. Na dhageessaa obboleessa. Takka farratti maara. Eey! An akkasi beekaa. Takka farratti uumaa rabbii si uuma lammaffaratti isaan sakkaa abbaa fi godha. Rabbiin kee erga si uume diddibattee zanaa fataa jechuun waa sirra jiru si galee diddiqattee. Isa waan ta'eef Diddiqatuu fi maaliin garagara gaa? Shari'aan kuulii dibadhaa jetti. Shari'aan waan achi bira taree ibidda kana aannan bada maalii kana. Dhiiga haidhii irra dibadhaa maal goggodhaa hin jettu shari'aan hin jettu. Way shee Wallahi hin jettu. Shee Mansuur kami? Shee Mansuur kun kami qoy? Kama Sumaalee irraa Shee Mansuur kana nan yaamtan. Isuma kana arguu barbaade. Jechuun kan lammaffaa namni amma fakkeenyaaf atillee jaalallee qabaachuu mala eenyu Akka shari'aatti illee akka beennutti akka shari'aatti arfootti si gorsa akka shari'aatti kuulii fi hinnaatu eeyyamama. Isiin sanuu ni dibatti hin dhorkitu. Maal eenyu siin? Jaalalleen ta'e wayii jaartiin ta'e dibachuu mala. Hin dibattu siin hin dibattu. A'iizu billaa. Wallaan. Wallahi hin sayina obboleessaati. Wallahi. Wallahi billahi qaamaan dhiqatti. Hin dibattu jaasa. Yoon beekne hin beeku ja'i. Warra balqaa qaamaan dhiqatti. Si galee namni. Kanaafuyyuu waan na of dhalanne siin hin jaalladhu. Kanaaf. Laalama jecha mucaan kun jedhe jecha dhugaati. Micaa fi miciyyoon jenne. Maal jedhe isaa? Inni dibadha. Kanaan illee wanti wanta. Wallahi reefu irra bare. Wallahi reefu irra bare jedhin ta'e. Shuuf. Wallahi amma wayi. Kana oofte. Wallahi reefu irra bareeda. Wallahi akkana si wayi. Wani naan gadda ayyaanni keetu. Jaartiin irratti dawwalte Oromoo sagalee naa ta'a. Wallahi edee isa bule. Eessa kottu ol ba'i kottu. Mul'isi uffata kee. Homaa wanni dawwalamu hin jiru. Hey, bakka hin ka'a rafoo hin ka'a bannaati daraa wanni siin qaba. Dhageeffadhu fuula kee ni mul'isa moo mul'isa? Maallaqa nagar. Kana ajaa'ibsiisu mul'isi mul'isi. Fuulli kee maaf akkana taarraa? Maal ta'e? Ee balaan buute. Ee badee kaa ee badee kaa. Hin falfalan. Ati sanuu akkana taatee ati sanuu akkas taate. Ati akkana gootee ati takka achirra teettee. Falfalti. Maashaallah jetti. Eenyu isin? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Bakka mee ka'ee shaaworii seenuure. Hin seentaa bakka bultee hin. Sila maal haasa'u? Algaarra mana kiyya bulee. Nagarsiisi kaameraa fitti hin qabin hidhii algaa qofa nagarsiisi kaameraa ofirra achi qaba. Mana kiyya bulee arafu. Bilaashi ittiin dudu wallaahi warra balqa nagarsiisi. Ee uzurri seensi. Durri hin bantu hin bantamu hin bantu. Wallaahi laaziim hin bantu. Kino. Mee sanka kophaati. Ee kophaati eega kophaati. A'aa bikka ificis. Kinooti. Tiraasiin achi teessa sammaan. Tiraasii eessaan? Gamas san. Ee. Asii immoo. Tiraasii tiyya qaba. O deebis gamas. Ee sana maaltu jikee? Ee kasongo yeye. Non kofalchiisin wallaahi. Uzurri seensi. Garsiisi. Irra deebisi. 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 Lubbiyyee. Ino. Wallaahi Oromoo aanaa miti isin murteessaa. Deebisitti. Ino. Kana oofa amma. Haaya. Tiraasiin tun tiraasii namni irraa rafee keenee beeksisa. Tiraasii qofa irra qaba. Ay! Hey! Hey! Uzurri uzurri sis. Waa'ee gammachuu. Ay ay Afrika. Simbaan. Ah, Na agarsiistu moo na agarsiistu? you know. Wallaahi fati ati amantii dhabdee bakka. Wayyoo kaa. You know. Ee balaan buute. Wanni balaan bu'uuf wayiitu hin jiru. Bakka ciisu jira marri baakaa. Wanni biraa maaltu dhalate? Maaltu maal ta'e? Ichi maaltu ka'e? Asii waan ka'e anuu hin beeku. Maaltu ka'e? Na dhageessaa? Ah, Ee balaan buute. Ati qoy ati kifilii san mataa keetiin galta saa walalaa? Ee mataa kiyya gala. Ee kophaa kee galta. Ee kophaa kiyya gala. Innaa maaliif tiraasii lama keessa dubba? Tiraasii tanarra yoo xiqqoo ciisee jedhee xiqqoo yoo tun na dabbarte gara na garagaree as bira rafa. Yoo kun as bira rafa. Yoo kun gara na rafa. Salaam alaikum obboleessa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Takka farratti hin fakkaattuti fakkeeffadhu. Kan lammaffaa akkachirraa hafe namni akka beekutti tiraasii takka kaayyata namni takka. Namni lama immoo tiraasii lama kaayyata. Saa walalaa? Tiraasii takka hammadhee rafaan. Takkattii tana hammadhee rafa ishee tana yeroo barbaade akkasitti hammadhee rafa. Ishee hin jedhin, ishee jechuun maali? Tiraasitti illee ni naaf ta'a lubbuyyee. Eenyu ni Ishee tana. Tiraashee ishee tana. Amma tiraasii sana son harkuu gad darbe siree san gubbaa lamada asirratti hin buusu. Hey! Afrikaa. Afrikaa bijinni Afrikaa bijinni bus. Mboseat. Busi busi Oromiyaa alaa qaban. Mbose. Bus. Walaa qaban. Dhageeffadhu walaa qaban. Kasongoye. Bomboriin hangaa bus. Tiraasii hammadhee rafu ishee. Dhageesse? Ati wal qabanyaa? Ee wal qaban. Buusi gad. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Eenyuti? Mee? Buustee? Ah. Mee na agarsiisaa bakka san bakka duraanii itti qabe na agarsiisa wallahi Oromiyaan achi ilaalu jira. Eeyyan buustee ishi. ከዛ Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamiti. Boo kamera bikka takka qabe haa. Fati Ah. wanta Ah. Ture marraanfadha. Gin tiraasii tana walii yoon arginaaf ite wajjin jira. Ah? Tiraasii tana lama yoon arge yoo. Hey! An tiraasiidhaan hin jaaladha. Amma rakkoo qaba maati obboleettiitii himu akkam? Kanaaf Xaabiyaan si harkaa bararraaqu jira. Waan baraaraqatti kan qabu obboleettii ta'us already normal. Normal normal. Anaaf ite obboleeyyan waliin haa jennu malee warra akka rabbiin beeknu waan ta'eef. Normal no. Normal. Ah. Akka rabbiin beeknu. Haa wallaa Oromoo. Sah akka rabbi Yaa. beektan. Anaaf ite haa dubbannu malee rabbiin akka rabbiin beeknu nuti. Kanaaf xaabiyaa qalaqallartamu. Ani qalaqaleen qabu obboleessa. Ani jechuun hin jiraame yeroo mannoo bakka alaa kullee. Normal no. Sirrii ofaan jirtu. Waan Sirrii. isa hin qabu. Ammas takka farra namni tokko mana takka mataa isaatiin galee kacharraa hafe tiraashii lama kaayachuun dhorkaadha. Heerattis seerattis. Kan lammaffaa of lume. Kun gara sunan kofalchiisin. Kan lammaffaa namni kophaa isaa ila isaa tana kamirra eessa bulte.